لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، له الملك وحده لا شريك له، لا إله إلا الله. Haalatuhu weelkaa keessa gooteya qorii weelkaa tawriin kun waan akka tiriidha, waan akka tirii bal'aa kana tawrii yaani akkasitti tawrii tirii keessa goote. Faqaalat jette, yaa Anasu, yaa Anasoo naan jette, izhab bihaadha, fuudhii, izhab deemi, bihaadha kanaan, ilaa rasuulillaahi, gama ergamaa Rabbii deemi, geessiif nyaata kana. Faqul jiin, ba'asat bihaadha ilayk, ni ergitee kana gama kee ummi ayyootiya gama kee ergee, wahiya isiin ayyoon tiyya tuqri'uka salaam, salaamtaa sirra qaraati. Wataquulu isiin jetti, inna haadhaa laka minnaa, kuni siif nu biraa, qaliilu waa xiqqoo waya. Waa xiqqoo kannaa, waa xiqqoo sii kanninee, hanganaa ol haqa godhattaaya. Yaa nabiyyi Rabbi, kuni waan xiqqaa gama keenyarraa, waan xiqqaa takka gama keenyarraa sii gumaachineeya. Silaa hanganan turre, wanni ati qoonni kee kan nuti sii kannuu qabnu hanganaa ol tureeya. Yaa Rasuulallah, ergamaa Rabbii. Qaala ni je'e, fadhahabtu bihaa, nin deemeen, ilaa Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, gama ergamaa Rabbiitiin nin deemeen, nagaa fi rahmanni Rabbii irratti haa jiraatu. Faqultu nin je'e, inna ummi ayyoon tiyya tuqri'uka salaam, salaamtaa sirra qaraate. Wa taquulu ni jetti, inna haadhaa laka, kuni sii fi, minnaa nurraa, qaliilun garuu waa xiqqashooya. Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, kuni gama keenyaa nurraa gama keetii sii kannine, garuu waa xiqqashoo, yaa ergamaa Rabbii. Hangana hin turree, ati wani sii godhuu qabnu hayni nu hafe ati walii qabnu hanganaa miti, kanaa ol ture, yaa garuu hanganumaan qabaa, naa guddifadhu. Yaa beeki, namni xiqqoo sii kanne numa hin qabne malee guddoo sumaaf kannaa jedhan. Namni xiqqoo qabu sii kanne numa hin qabne malee osoo qabaate guddoo sumaaf godhaa. Faqaala ni jee nabiin, da'uhu, haaya lafa kaaya, lafa kaaya naan jee nyaata isiin ergite san. Summa qaala naan jee, izhab deem anasow, fad'uu lii naa yaam, fulaanan abalu wa fulaanan abaluu siyaam wa fulaanan abaluu siyaam waman laqeeta, namuma biroo kakaratti qunnamte hojiin hojii irra maffee jira jii yaamiya kottu, kanuma biroo kara yaam agartus kottu jii yaam. Wasammaa maqaa dhawe nabiin rijaalan, ummata hanga tokko maqaa dhawe, abaluu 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 faa yaami jee. Qaala fada'owtu ni yaamee jee. Man sammaa, nama hanga inni maqaa dhawe ni yaam. Waman laqeeytu, kaniin kara qunnamees kottu wayi jira kottu jeetumaa yaame. Qaala ni jee, qultu li Anasin, Anasiin nin jee, yaa gurbaa kanaa jaa Anas irraa odeesse kan eenyu jaanii maqaa isaa qabi gaa, maqaa isaa Ja'ad jaaniini. Ja'ad ibn Abi Usmaan jaaniin. Akki jee Ja'ad kun, qultu li Anasin, Anas irra nin jee, adadu kam kaanu, lakkoofsi isaanii nama hanga meeqa ture? Yaa namni ati yaamtee nabiyyii bira geessite san lakkoofsi nama hanga sanii meeqa jeetiin gaafadhee. Jaabar raawii kanaa, Jaabar raawii Ja'ad ka jaaniin san ka Anas irraa odeessa, Anasin gaafadhe, yaa namni meeqa, namni nabiin kakara qunnamtee fi abalu abaluu fi abalu abaluu fi kakara qunnamtees yaami sin jeesan nam meeqa? Qaala zuhaa'a ni dhihaatan, salaasami'ati, nama 300 dhihaatanii. Waqaala lii rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii naan jee, yaa Anasu, yaa Anasoo, haati tawra, fidii weelkaa san, weelkaa yoo tirii jedhaniin, tooriin kun tiriidha, tirii san fidi, waan akka bal'aa saafaa fakkaatu kana maal jettaniin, tiriidhaan fidi, tirii san fidi naan jee. Qaala fadakaluu ni seenan, hatta imtala'ati suffatu, hanga barandaan guutamu seenan, namni barandaan hanga guutamu, wal hujratu, manninis hanga guutamu namni seeneya. Faqaala rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbi ni jee, layatahallaq, dowrii haa godhu, dowrii haa godhu, asharata asharata, nam 10 10n dowrii haa godhan, dowrii 10 10 ta'a, 10 10 dowrii 10 10 10 10 dowrii 10 10 godha. Waliyatahallaq, dowrii haa godhu, asharata asharatan, asharatun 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 asharatun, 10 10tti dowrii haa godhan, 10 10tti. Biyya tanatti meeqa dawriin? Jaha. Yoo mawlida taate jaha. Akkas. Yoo wadaaja ta'e afur. Ka wadaajaa irra quuftamu ka mawlidaa nama cuyxaa bara. Yoo mawlidaa ta'e nama jaha. Yoo ka wadaajaa afur teessa hanga nyaf gootee nyaattutti. Ka wadaajaa hanga nyaattee lafee qoqortu nyaatte. Afur afuri ka wadaajaa. Ka mawlidaa jaha jaha. Akkasitti liyatahallaq haa dawrii godhanii asharatun asharatun kudhan kudhanitti dawrii haa godhanii. Walya'akul haa nyaatu kullu insaanin namni cufti haa nyaatu mimmaa yaliihi gama isatti aanuun haa nyaatu. Namuu bakka gama isatti aanuun haa nyaatu. Qaala fa'akalu ni nyaatanii jee. Hattaa shabicuu hanga quufanii nyaatan. Qaala fakharajtu fakharajat ni baate xaa'ifatun murni takka nyaattee baate. Wadakalat xaa'ifatun murni tokko immoo nyaachuuf seente. Taan ni seenti, taan ni baati. Taan nyaattee baati, taan ni seenti. Hattaa akaluu hanga nyaatanitti, kulluhum cufti isaanii nyaatanitti. Faqaala lii naan je'e. Faqaala lii naan je'e, yaa Anasu, yaa Anasow naan je'e. Irfaa fuudhi qorii tan. Qaala farafa'tu akkasittiin lafaa fuudhe qorii. Famaa adrii waan beeku xiina wada'tu waytaan lafa kaaye hin beeku. Kaana aksar hogguu lafa kaaye qoriin tuni nyaanni isii hedduudha moo am xiina rafa'tu hogguu eegarraa nyaatan lafaa fuudhu nyaanni isii yeroo san hedduudha adda baasuun dadhabee. Hogguun dhiheessu san hogguu san irra guutu moo hogguu uummanni irraa nyaatanii kaasu san irra guutuudha addaaniin baasuu dadhabee. Gartee? Jechuun hogguu dhiheessan san sanii fi hogguu uummanni nyaatanii irraa ka'an san kan irra hedduudha addaaniin baasuu dadhabee. Addaaniin baasuu. Hogguun dhiheessus guutuu hogguu irraa nyaatanii kaasus guutuudha jechuu isaatii bara. Amma si galee jira? Allah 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 yaa obboleessa bara guuta akka takka bara. Fakharajat xaa'ifatu murni takka nyaattee baati. Wadakhalat xaa'ifatu murni takka nyaachuuf seente. Hattaa akaluu hanga nyaatanitti kulluhum cufti isaanii. Faqaala lii naan jee yaa Anasow Anasow naan jee irfaa fuudhi qorii tana tirii kana fuudhi naan jee. Qaala farafa'tu lafaa hin fuudhe. Famaa adrii wallaahi waan beeku xiina wada'tu waytaan kaayuutu kaana aksaru irra hedduudha moo am xiina rafa'tu waytaan hin agarree ummanni irraa nyaatee lafaa fuudhu sanii irra hedduudha addan beeku yaa addan beeku barakaa gartee barakaa nabiyyi rabbi barakaa nabiyyi rabbi bar nyaatuma xiqqoo haati umu suleem haati anas ergite sanii bar waa xiqqashoo hangi kun waa siin hin malu silaa kanaa ol sii kannuu qabna jetteen san sanuma gaa du'aa'ii godhee namni dilli nama 300 nyaatan jechuudha. Akkasii jechuudha. Ee guyyaa kana taaziyaan fakkeessin guyyaa kana xiqqoo taaziyaan fakkeessin xiqqashoo haa gammaddu micoolleen haa gammaddu. Manguddoo achi aamiin rabbi barakaa haa godhu aamiin jedhanii asii akkasitti agarree xiqqashoo gaa namni taaziyaan fakkeessin. Yoo qabaatte lafee magaalaa cabxullee lafee bitta. Yoo sii gahuu dadhabe lafee illee bitta maaltu si gereeti. Akkasii bara. Akkasitti waliimaa godhee jechuu godhaniif. Namni akkana sii kennuunis ni ta'a. Kannaan guyyaa kun hadiyyaa walii kennuunis kannaa adda addaa. Wama namni sii kenne kana namaaf gumaachita aruuza ta'e jechuutiif. Kannuma namni sii fide kana walis fide kana nama dhufe san nyaachifta. Maal sii ta'e? Aruuza sii ta'e jechuudha. Kiisha keetiin osoo hin taane amma nabiin kiisha isaatirraa baase. Akkas jechuudha. Nama guyyaa kana gargaaruu qaban. Guyyaa kana nama calleessanii dhiisanii calleessanii bar guyyuma tokko dulloomee lafeen asiin baati. Alhadiisu hadiisni ijaa itti fufa silaa dheeraadha beek. Akhrajahu Muslim Muslima odeesse. Hadiisu al-haadi ashar Hadiisa 11ffaadha. Maa jaa'a fi darbi duffi linnisaa. Waan dhufe tumuu fi darbi tumuu duffi dibbee tumuu linnisaa'i dhalaaleen dibbee tumachuu keessa waan dhufe. Dhalaaleen dibbee tumachuu ni dandeessi ee ni dandeessi. Diinni Islaamaa Hanifiyyatu Samhaa jedhaniin. Diina raareen isaa bal'aa jechuudha. Guyyaan kun gammachuu, guyyaan gammachuu agarsiisuun ni ta'a gammachuu guyyaa kana keessatti. Eh? Ililbee fa'aa hin jiru? Ililbee fa'aa jechuun. Akkasitti waan adda addaatiin. An Aisha radiyallahu anha, Aisha irraa odeeffamee Rabbi irraa jaalattu. Annahaa zaffati, ni tottolchite, ni mimmiidheessite. Imra'atan, intalee takka mimmiidheessitee, ilaa rajulin, gama gurbaa tokko, minal ansaarii, gurbaa ansaaraa tokko mimmiidheessiteeya. Intala akkanumatti wanni sana sitti as hin darban, guyyaa sana. Dhidhiqanii, tottolchanii, babbareechanii fi xurii irraa dhiqanii, xurii irraa miicanii, haa qeensa irraa ciranii, rifeensa bobaatii fi rifeensa maarreetiis irraa fuudhanii akkasitti. Zaffat jechuun kun babbareechan. Aishaatu babbareechee beek, tottolchee fi mimmiidheessitee fi jechuudha. Anna Aishaa, Aishaan, annahaa zaffati, ni mimmiidheessite, ni tottolchite. Imra'atan, intalee takka, ilaa rajulin, gurbaa tokkoof tolchite, min al-ansaarii, gurbaa ansaaraa tokkoof. Faqaala nabiyullahi, nabiyyi rabbi, yaa Aishaatu, yaa Aishaa, maa kaana ma'akum lahwan, tapha hon qabdani irra, intala gaa tolchite, tapha hon qabdani, tapha maal taphachuu deemtan jeeni bar. Maa kaana ma'akum, maal qabdan, lahwan, tapharraa kam qabdan? فإن الأنصار، ومن أنصارا كن يعجبهم، إسان دنكسيسا، لهو، تبات دنكسيسا، تبا خم قبدنيا هلي مو شغويه eh eh dhiichisa, dhiichisni waan qabu hellee fi shaggooyyee illee nurraa dhiisi. Hellee fi shaggooyyee cimatti alajam nurraa haa dhiichisa jaanii numa jira. Dhiichisa osoo dhiirti kophaa, dhalaa kophaa. Dhiichisaa fi hellee shaggooyyee adda beektanii? Hellee jaanii, shaggooyyee jaanii jirti kasin fi dhiichisa jaanii jira. Dhiichisni immoo dhorkaa miti, waa dhadhawachuun afaan. Akhrajahu al-Bukhari. Yoo dhalaa qofaati maan qabu. Helleenis faaruudhaaf anu nin beeka. Hellee san si joom maaliif hin jaa bar gaa ni bareeddi bar, ni bareeddi dhalaan bichaan gisee akkasi jaan. Amma yoo deeqa ishee waliin dhaabee siif hin jaanu, maaliif hin jaa? Laakiin ijoolleedha gaafas gaa gurri kiyya waan hin qabe, waraqaa adii isaa qaba, dirgima waan godha gaafasa. Bareeddu, laakiin bareeddu, wallahi bareeddu. Aruuza keenya kadiree dhawaa kan hoggu 500 ni caalti, hoggu 1000 ni caalti. Bareedduu bar, bishaan bar, uumaa bareedduu bar, waan bareedaa jedha akkas akkasi. فإن الأنصار، laal, nabiin nama ni beeka, laal, hawaasa tokko ni beeka, akkatti beeku. Laal, uummanni ansaaraa kun meegaa taman qabdu jeen Aashaa intala gaa tolchite. فإن الأنصار، uummanni ansaaraa kun، يعجبهم اللهو، isaan dinqisiisaa, لهو, tabaatu isaan dinqisiisaa, taba kana jaalatan. Mee yoo taba kam qabdaaf jeeni bar. Doobbaa gaafa shalaala nu shanyiin nu jamaala nuti faaxeen agarre galli nuun taane kan jaanii bar. أخرجه البخاري، بخاري odeesse. تعليق، yaada hadiisa kanarratti. جاءت الأدلة، ragaan ni dhufte، بجواز، tapha qaasistu، ضرب النساء، dhalaan tumuun, dhalaan tumuu, idduffi dibbee tumuu baqqaasistu dhalaadhaaf, في الأعراس، bakka cidhaatti، والغناء، walolollee، بالكلام الطيب، walaloo jecha babbareedaa qabdu, jecha babbareedaadha. Walaloo akkam? بالكلام الطيب، jecha babbareedaa، في معزل، fagaatanii dhalaan tun, عن الرجال، dhiirarraa fagaatanii, akka hellee sangaa dhiirarraa fagaatanii jecha babbareedaa, walaloo jecha babbareedaa jechuu baqqaasisee jira shari'aan. Dibbee fi walaloo jecha babbareedaa eessarraa fagaatanii? Dhiirarraa fagaatanii jechuudha, dhiirarraa fagaatanii. فالأمر، amriin، فيه، kana keessatti، سعة، bal'aadha, kana keessa bal'aadha. Dhiirarraa fagaatanii dhalaan في محيط النساء, bakka dhalaan jirtu qofa taphachuun, afaaninis waa jechuun, dibbee tumachuun. Dheengadda afaan funyaan isaa arrees tokko, bareedaa sanyii ulamaa, bareedaa sanyii ulamaa, kana ija keessa naa, bareedaa sanyii ulamaa, bareedaa sanyii ulamaa jedhanii, bareedaa sanyii ulamaa. Wallee waan inni jiruuf isaa waan birootti ni taane manni isaa rabbi haa galatooman. Bareedaa sanyii ulamaa jechuun maan dhagaa dakitti sana dhagee amma jecha bareedaa, bareedaa sanyii ulamaa akkana jaa ni beekan gaa isaan. والغناء بالكلام، walaloo afaanii. Bilkalaami xayyib, jecha babbareedaadhaan, fi maczali, fagaatanii, an rijaal, dhiirarraa fagaatanii jechuun humaan qabu jechuudha. Fal'amru, amriin, fi kana keessatti si'a, bal'aadha. Yaa kana keessatti raareen bal'aadha. Haniifiyyatu samhaa jedhanii, diinni islaamaa diina raareen isaa bal'aa. Walhamdulillah, faaruun rabbiiti. Kanuma guyyaa kanallee gammachuun agarsiisinaa nun hin jiin. Eha. Dhalaan keessaafuu yoo xiqqoo ijoollee taate, xiqqoo taate, beetee wanni feeti, tapha feeti. Aashaan laal, habashaa akka dhiichisu kan akka laaltu, habashaa. Morma nabii duraan asirratti morma isaa, morma nabiidhaa, qeequu nabii kanarra akkana wanni isii kana keessee, akkanatti irra keessee akka gad daawwatti. Dhiichisaa habashaa kana daawwatti, gad daawwatti. Siin ga'u hin quufne amma jeen. Geessan daawwattee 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 amma siin geenye jeen. Yertee ni fedhan jechuudha. Lubbuun namaa sun bohaara xiqqoo ni feeti. Laakiin guyyaa guutuu nashiidaa itti banattee deemaa oolummaa jechuudha. Nashiidaa eega makriiba bantee. Sa'aa 6 nashiidaa itti garagalchaa, nashiidaa wanni 12 dhageeffachaa ooltu. Wayi aruuza. Kalee wayi aruuza, arraas aruuza. Guyyuu nashiidama dhageeffachaa oolu maal? Guyyaa aruuzaa waqqaa ni gaha. Khalaas, dhumte, khalaas. Maa lam yaqulna isman, waan nama dileessu waan hin jenneen, jecha babbareedaa jechuu ni danda'an. Maa lam yaqulna, waan hin jenneen dhalaaleen tun, isman, waan nama dileessu. Oo yashabu zaalika, yoo waan san harkisu waan hin jenne. Waan dilii harkisu waan hin jenneen. Waan gama diliidhaa nama harkisu waan hin jenneen. Maa huwa muhrim, waan dhorkaadhaa waan hin jenneen. Min alma'aazifi, maasinqoo fa'a. Maasinqoo wanaxwihaa, waan kana fakkaatu, wanaxwihaa, waan kana fakkaatu, kilaasikaala hin jiru. Wainnamaa huwa duffu, dibbee qofa jechuudha. Darbuushni kan jirre, kilaarri kan jirre, gitaara ka jedhanii jira, darbuusha ka jedhanii jira, maal jedhanii waan biroo, mas maqaa isaa hedduun beeku baran. Darbuusha tokko nin beeka, darbuush jedhanii tokko tokko, maasinqoo kan namtichi dur ganda keenya dhufee iyyisiisee qashii qashii nurraa gurratu san. Namichi tokko kan biyya oliirraa dhufe tokko shilingi shilingi nurraa gurrate, biyya oliirraa dhufe namtichi san godhee shilingi shilingi nurraa gurrate laa. Tokko san maasinqoo san, tokkos darbuusha jedhaniin, tokkos maal jedhaniin, ono akkas jedhaniin. Waan kana hin qabne, min ma'aaziif, ono meeshaa itti wallisan, maasinqoo faa, wanaxwi, waan kana fakkaatu, kilaasikaala, waan kana hin qabneen. Wa innamaa huwa duffi, dibbee qofa yoo ta'e dhorkaan hin qabu yaa. Qaala Xaafiz Ibnu Hajar, Xaafiz Ibnu Hajar ni jee, rahimahullah, rabbi rahmata haa godhuufi, fi Fathi Ilbaarii, Fathi Ilbaarii mujallada sagalaffaadha, safaa 226 keessatti, fi riwaayati, riwaayaa Shureek keessatti, faqaala, ni jee: fahal ba'astum ma'ahaa jaariyatan, maaliifi erguu dhabdan intaleeta, jaariyatan, intalee takka, tadribu, ta isaanii tumtu, bidduffi, ta hin agarree dibbee isaanii tumtu, watuganni, isaaniif walaloo jettu, maa wajji erguu dhabdanii yeroo aruuzaa san, yeroo aruuzaa san maa wajji erguu dhabdan? Qultu, hoggusaniin je'e, naquulu maada, silaa maal jenna? Qaala, taquulu, ni jettan: ateynaakum, ateynaakum, fahayyaanaa wahayyaakum. Kun agarte, ateynaakum, isiniif dhufne, ateynaakum, ammallee isiniif dhufne, anaa dhufu, anaa dhufa jansan, ateynaakum, isiniif dhufne, ateynaakum, isiniif dhufne, ammallee, fahayyaanaa, nu haa jiraachisu, wahayyaakum, isinillee isin haa jiraachisu, umrii isin nu haa tursiisu, isinillee umrii isin haa tursiisu, walumaan umrii nu haa tursiisu. Fahayyaanaa, nu haa jiraachisu, wahayyaakum, isinillee haa jiraachisu. Fahayyaanaa, isin nu haa jiraachisu, wahayyaakum, isin haa jiraachisu, umrii tura, umrii nu haa tursiisu, isin nutillee umrii nu haa tursiisu jechuudha. Fahayyaanaa, nu haa jiraachisu, wahayyaakum, isin haa jiraachisu. Walawla zahabu al-ahmaru, osoo daamni diimaan jiraachuu baate, maa hallat, silaa waan qubattu, Silaa maa hallat waa namni hin qubatu biwaadiikum laga keessan kana namni silaa waa hin qubatu yaa silaa dahabni diimaan jiraachuu baatee laga keessan kana namni waa hin qubatu yaa walawla alxinxatu samraa'a osoo qamadiin daalattiin jiraachuu baatte maa saminat azaariikum dubri keessa waan gabbatu yaa dubri keessa waan gabbatu. Asumaanuu qamadiin nama gabbistii beekaa. Asumaanuu namni daabboo nyaatu daabboon bar vitaaminii si jabdu bar. Walawla zahabu al-ahmar osoo dahabni diimaan jiraachuu baate maa hallat waan qubattu ruuxiin takka biwaadiikum laga keessan kana ruuxiin takka waan qubattu yaa. Walawla xinxatu samraa'u osoo hin agarree qamadiin daalattiin jiraachuu baatte maa saminat azaariikum dubri keessan waan gabbatu yaa. Wanni dubra keessan xiqqoo wayyeesse qamadii tanaa yaa. Kana jedhanii faarsan. Biyya isaaniillee faarsan, biyya dahaba qabdu jedhanii faarsan, dubri keessanillee dubra gaggabbataa jedhanii faarsan. Agartee amma nullee nu haa jiraachisu, isinillee haa jiraachisu, waliin nu haa jiraachisu jedhanii faarsan. Akkasuma akkasuma. Walolo bareeddu bara. Akkana jedhan jechuudha. Isaan geesse? Kitaabni bareedaadha akkam. Kitaabni bareedaa maasha Allah. Walii isuma kanatti fufna. Hanga guyyaa kurnan rajabaa hafe kana isuma kanatti fufna yaa Rabbi jedhe. Insha Allah maal jettan? Eenyu isaa? Maal jedhan? Quraana soomanaa dhufu jira. Sha'abaana waan dhaabnuuf jecha. Quraana sha'abaana keessa waan dhaabnu jecha. Hanga rajabaa guyyaa kurnanii kana kitaaba kana gafixuu feene. Quraana insha Allah shawaala itti deebina yaa Rabbi quraana. Ta quraanaa shawaala itti deebina dhiifama. Quraanni yeroo bal'aa fadha. Kitaaba kana itti fufna, kitaaba kana itti fufna. Kitaaba kana hojii dhageeffadhaa. Warri quraanaa shawaala booda itti deebina yaa Rabbi jedhe. Ayyee jazaakumullah. Assalaamu alaikum.